Oromoon durumarraayyuu kaasee lakkoofsa 5 baay'ee jaallata. Oromoon waan 5 waa 5 waama. Eenyu faadha? Tokkoffaa Waaqayyoo duraan dursee yayyaba 5 uume. Samii, lafa, aduu, bishaanii fi urjiidha. Lammaffaa Gadaan Oromoo 5. Gadaa Meelbaa, Gadaa Roobalee, Gadaa Birmajii, Gadaa Michillee fi Gadaa Duuloo jedhama. Sadaffaa Odaan Oromoo 5. Odaa Nabee, Odaa Roobaa, Odaa Bultum, Odaa Bisilii fi Odaa Bulluq jedhama. Arfaffaa Dameen Oromoo 5. Maccaaf Tuulam, Sikkoof Mandoo, Ittuuf Umbannaa, Sabboof Goonaa, Raayyaa fi Asaboo jedhama. Shanaffaa Bokkuun Oromoo 5. Bokkuu Kallachaa, Bokkuu Biifaa, Bokkuu Diikaa, Bokkuu Roobaa fi Bokkuu Horaa jedhama. Waan daawwattaniif hedduu galatooma. TP1 waa'ee Oromoo afaan Oromoon barsiisu argachuu yoo barbaadan follow na godhaa. Galatooma.